Liin an habtamu sameli ummata hirmaachisuun seera xaxxootarratti qabsoon eegalame itti fufaa jedhe koreen giddu galeessaa ODP. Koreen kun galgala kana ibsanuuf erge Akaaluu Baqqalaatu qindeesse. Koreen giddu galeessaa ODP yaa'isaa taa'een paartiin keenyaa fi mootummaan paartii keenyaan hoogganamuu irratti hadheeffatee qabsaa'usan hattoonni barootaaf garboonfachaa saamichaaf mirga dhala namaa dhiitaa jiraachuu baran cubbuun isaanii akka dhokatu yookiin dagatamu tarkaanfiin olaantummaa seeraa kabachiisuuf eegalame akka daanjitu walumaa galatti imalli gara ifa bilisummaatti godhamu akka gufatu halkaniif guyyaa wixxifachaa dhidhiitataa jirudha kan jedhe. Hattoonni kun shira isaanii harka lafa jalaatiin Oromoo sabaaf sablammootaa walitti buusuuf ibiddi bakka garaagaraatti qabsiisan yoo jalaadhaa murtooftaa jijjiirrachuun yoo baafa shalaa'u lixatti yoo lixaafa shalaa'u kibbatti yoo kun ta'uu fididi dhaabbilee barnoota olaanoo keessatti ilmaan iyyeessaa obbolataan walitti buusuun harka badii dheereffatanii socho'aa jiru. Tibbanas Oromoota nagaan naannoo Beenishaangul Gumuz keessa jiraatan uummata nagaa daangaa Somaalee Muyaalee Anaalee Cinaaksanii fi Baabbilee irratti tarkaanfii ajjechaa suukkanneessaa ta'e fudhataa jiru. Yakka uummata nagaa qe'ee fi qabeenya irraa buqqisuu raawwataa jiru. Waraana gurmaa'ee bananii uummata nagaa fi poolisii Oromiyaa gaachana sabaate uummata irraa balaa aggaamamu kamuu dura dhaabbachuuf bobba'ee irratti balaa qaqqabsiisaa jiru. Kaayyoon yakka gurmaa'ee kanaa walumaa galatti yoo ilaalamu dhiigalmaan Oromoo dhangalaasuun Oromiyaa dirree waraanaa gochuun tokkummaa keenya diigu uummataa fi mootummaa gidduutti walitti dhufeenyiif walmariin cimaan akka hin jiraanne gochuu hojiin idilee misoomaa hojjetame badhaadhinni isaan uummata irraa saaman uummataaf akka hin taane gochuun imalli uummata keenya gara ifa bilisummaatti taasisuu akka gufatu gochuudhaan alaannaa saamichaa fi garboonfachuuf mijataa ta'e uummachuudha. Yakka ammaataaf suukkanneessaa uummataaf poolisii keenya irratti raawwatamaa jiruun gaddi guddaan nutti dhaga'amus tarkaanfiin attoota saamtotaaf qaamota mirga dhala namaa dhiitan irratti fudhachuu eegalle gonkumaa duubatti hin deebi'u. Jijjiirama har'a arganne tolaan harkaan fudhanne dhiigaa fi wareegamaan finne. Kanaaf wareegamni Oromoonni bakka adda addaatti kaffalaa jiran wareegama injifannoo keenya ariifachiisuuf xiiqee nu toree fi ifa bilisummaatti nu ceessu yoo ta'e malee abadan of duuba kan nu deebisu ta'uu hin danda'u. Carraa kanaan namoota nagaaf qaamolee nageenyaatti bana wareegamaniif ulfinaaf kabaja guddaa qabnu ibsaa maatii fi uummata Oromoo maraaf jajjabina hawwina. Wareegamni kaffalamaa jiru olaantummaa seeraa kabachiisuuf akka dabe deebisuuf hojii eegalle xiiqiidhaan akka itti fufnu nu taasisa malee nu gufachiisu. Tarkaanfii attoota irratti fudhachuu eegalle gubbaa magadiitti naasuu tokko malee akka itti cimsinu onnee nu ta'a malee nu cabsee karaatti nu dhaabuu hin danda'u jedha ibsi kun. Amma fedhe rakkoo keessa jiraannus amma fedhe bakka hundatti qaawwaa nutti bananii nu dagachiisuuf wixxirfatanis fedhii fi faayidaa uummata keenyaa mirkaneessuuf wareegamaaf qophoofne waan ta'eef rafuu miti shillibiinillee nu hin garmaamtu. Gaachanni keenya akka warra cubbuu maallaqaa fi meeshaa waraanaa hannaan argame otoo hin ta'in gaachannii fi loltuun keenya uummata keenya waan ta'eef qaamota karaa gurmaa'in uummata keenya irratti miidhaa qaqqabsiisaa jiran boolla isaan lixan lixnee seeratti dhiyeessuun humna lammata miidhaattiin qaqqabsiisuu danda'an akka hin suphamnetti cabsina akka hin kaanettis awwaalam. Qaamota ajjeefamuu buqqa'uu fi qe'eef qabeenya lammiileetiif sababa ta'an adamsinee seeratti dhiyeessina. Aggaammin gama kanaan taasifamu jechaa fi buqqaatiin lammiilee atattamaan dhaabbatee uummanni yaaddoo nageenyaa tokko malee akka jiraatuuf uummata keenya waliin kutannoo cimaadhaan kan hojjennu ta'a. Kanarraa kaaneen nageenya naannoo keenyaa yeroo gabaabaa keessatti bakka jirutti deebifne uummata keenya akka haara galfachiifnu shakkii tokko hin qabnu. Ijaarsi sirna dimookiraasii karaa fooyyeenaa fi baratamaan alatti akka hundee gadi fageeffatu waltajjii dirree siyaasaa falmii nageenyaa bal'isu karaa afaan qawwee wal suukkanneessaa walitti gaarreeffachaa wal kuffisanii wal bira darbuu hiree akka hin argan qaamni siyaasa gaggeeffachuu barbaadu kamuu karaa nagaa qofaan akka yaadaan falmuu imalli eegalle kan jalqabaa yoo ta'e malee kan xumuraa miti. Dhaabbilee siyaasaa morkattootaa karaa nagaan qabsaa'u barbaadan waliin hojjechuun kanneen sagantaa fi fedhiin isaanii nu waliin deemu kamiyyuu waliin walitti makamanii hojjechuuf qophaa'ummaa qabnu olaanaa ta'uusaa carraa kanaan ibsuu barbaanna. Warreen sagantaaf toorri keenya walitti hin dhiyaanne waliinis ta'uun amma seeraa fi heera biyyaa kabajanii uummata Oromoo irratti hojjechuu otoo hin ta'in uummata Oromoof hojjetaniitti faayidaa uummata keenyaaf jecha waliin hojjechuuf ejjennoo cimaa qabna. Paartileen morkattootaas waadaa karaa nagaatiin socho'uuf galan guutummaa guutuutti kabaju
jechun era fi sera biyetti kabajani sochon olantuma sera kamirkana ugaisani gumachu kabujenne amannam jelkapi jiru tifufsisun sirni demokrasi karafo jaten akijara mufi undeni sa lafakabatu waltijiwon mari ballisun yadan walfal mufi filannon undi ummata biate ummatana kamurtawu ireya kenninufim kanambo demak asya satin kanamni gidrat yargu ambisu qofason tain saganta fi tersimo qaban yademo atam falmani falmisisun yadan muachun alati maka parti siyasan qof ummata burjaje sunis akenjiralne alkanif guya kanitoje tamutam siyasa dinagden dabalami umufi fayedemumma ummata amerkane suf warraks dinagde oromia fininsuf saganta ballan qabame gutuma gutu takoji roluf karura gurguddan odi pink alati kayjiram matte dinagde ballisun warshale walti damin sagaba uman charauji derge gota ballinan uman omisha qonnan bulto tarat sonna dabalun walti damin sawmun fayedumma wasa dabaluft yefannon addan kanu jetemutam umman qabeñana na wasa tisirnana kafayedamuf dowan industry titikaf investment baballanchrani tqonnan bulof awasanana kalti gama abumaniste charauji tin akasumas technology ufurra fayedama titan medically akababallatu fejrenya maya fifoya karati jiraachu dandan ratcho jiwam baballan kanu jetamantawum rakobulchin sagariun jerra frame kenista jaja kenya kafoyo reformin ojmata motuma waltatate sirresu kaumsi tajajla undu dakabumanisa gandarra kagaw reformi civil service in ojetamu egalech ime kanitifu futam oji warana male yada muachuno jenen iftiarra mulati dukana kale sature kesa nubasu kofosontain yot iki kutanofia antuman ummatuma jirat ijira magudda galme suaka dandenyu tarkan fin taku dunduma afkaranu sakta ijirtim wala gefachu wal ubachufi wal dekaru nchirana namo sababin buwan sochin titikonta simnen taku taka of duranu tarkan fachifte undumatich ete galma kenya sagudda jijirama undagale sabira sababin itinin genya kanjirani kanuta garsi sedam kanaf injifano jijiramni mula chwe gale akettifu tumsi awasa baye murte sadam abotin gada jarsolim biyam abotin amanta mangudon abotin kabenya ajon awan arre wanifik arro wan oromo waltijiwan kapso amarregen kara wala kara jirra yotu kuma kenye chimsine gudina afjichirama of boda debi undende nyeti chenam yo wala chamne atita raban ofidi gamne bija fudane bana kunamo oromo fkani duwa usonte insalpinam kanaf akuma jijirama fiduf gafra ko wal madid aban gadi sada walitane yeroch omsakana keset walin apachun efabilisuma gutu takachen odi bin wa mi cheddar barse jeda ifsi odi pikun